Ayyee, waalaikum salaam warahmatullah. Dhiyaadhu. Ayyee sheeka, gaafiin qaba. Gaafiin tiyya waa'ee zakaa birri irraa baasuu dhibeetanii. Ayyee. Birri garuu waggaa irra deebiteetti, waggaa kana makiinaa wayiitti dabalee nama wajji makiinaa san bitee, garuu birriin zakaa keesseeti. Garuu makiinaan sun amma hojjetee bu'aa guddaa waan sanii hin deebifne, garuu birriin tun ta ittiin bite waggaa irra naannoytee jirti. Akkamitti irraa baasuu qaba? Makiinaa irraa san irraa baasamoo birrii makiinaan bite sana irraa baasuu qaba? Ijaabdeeti waan makiinaan daleeydee fi makiinaas irraa baafte. Makiinaa nagadaa. Makiinaa manaa qofa irraa hin baafne malee. Herregeetti jechuudha. Makiina makiina manaati miti, tama wanniiti jechuudha. Ta dalagaati. Herreeydee irraa baafte. Akkas. Ayyee, ammas gaafii biraa qaba. Gaafiin tiyya garuu Ramadaana keessa namni jaartii ofii wajjin rafe ji'a 2 walirra soomaa yookiin ammoo miskiina 60 nyaachisaa jettanii turtan. Yoo namooti iyyuu jaartii ofii hin ta'in nama biraa ka ta'u taate yookiin yeroo dargaggummaa keessa yoo ka dalagu ta'e, akkamitti ilaalama osoo jaartii hin qabne? Kun egaa zinaadha, kabaa'ira guddoodha, tawbaa gama Rabbii deebi'uu qaba, dilii gurguddoo. Malee akka gartee jaartiitti akka jaartiitti baatii 2 haa soomanuu hin agarre. Zinaan haraami, ahkaama zinaa irratti kun hin dhufne. Namni tokko gartee intala namaatti soomana keessa yoo guyyaa keessa qunnamtii itti godhe, zinaa godhe, takka soomana keessa dalaguu isaatiin dilii guddoo. San gubbaan zinaa godhuun dilii guddoo. Dilii gurguddoo, tawbaa gama Rabbii deebi'uu qaba. Tawbaa gama Rabbii deebi'uu qaba malee intala namaa zinaa godhee san gubbaan baatii 2 wal jalaa soomanuu hin agarre shari'atti. Akkas. Ayeeshi, gaafii bira edaachuu danda'a gaafii takkatti? Ayyee. Yeroo dheeraa isin hordofallee isin bilbilu na didee, adda carraa tana akka carraa ta'e argadhe. Ayyee. Ammas intala takka yoo jechuun intala takka nikaa yeroo duraa obboleessuma kiyyaa biyyatti nikaa hidhatee as dhufeen, warruma wajjin dubbatanii nikaa hidhatee yeroo dheeraa as turee, gara waggaa 2 akkas taa'ee, gaafa kaanii hima bilbilaa fi osuma bilbiluu kaateen nikaahuma isaa osoo qabdu heerumte isiin. Ayyee. Nikaahuma isaa osoo qabdu heerumtee, booda bes warri lamaan ta biraa obboleetti kenninaafi jedhan. Inni ammootu ani amma hin barbaadu ta biraa jedhee ittuma dhiise. Ergana osuma akkasi ta'an inni asii ta biraa jaalatee jira, ta biraa kadhate. Amma akkasuma osuma ta'a warri kaannallee homaa hin dubbanne, warri isaanii deebisanii sana isaan dinnaan mallaqa keessan isinii deebifnaa jedhanii, inni mallaqa isaanii herreganii deebisaniif. Garuu nikaaha san isaan illee gadi dhiifne, warri illee gadi dhiifne hin jenne, inni illee gadi dhiifne hin jenne, akkasumas heerumtee birriin ammoo mallaqni deebiseefii jirti. Wanti sun akkamitti Aboo ilaalama? Aboo, hiiki jiin, birriin eega deebi eega birriin deebiteef hiikii jiin. Hiiki jiini, hiikee eegas booda jarri sanillee yoo beeytan haareewwanfadhaa jaan nikaa. Subhaanallah. Intalti takka gartee odoo nikaa namaa qabduu bikka biraatti heerumuun dhoorka. Namni kunis wayita fuudhe dhalaa tana gartee amata 2, amata 3, amata 4, amata 5 irraa taa'uun musiiba. Musiiba. Ayi sila akkam taati? Mee ni nyaatti, ni dhuydi, deemtee wallaalummaan deemtee odoo nikaa kana ofirraa hin hiikin deemtee heerumti. Akkam taati? Ni nyaatti, ni dhuydi. Wanni kun khaxara. Waan kun gartee hama. Dubartii irraa turuun hin barbaachisu. Akkas. Ayee, jazakallah khairan. Haya, isaanis hiiki jiini, warraanis haareewwanfadhaa jiin. Ayee. Ayi ayi. Assalamu alaikum. Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ayi. Sheeka, gaaffii takka qaba, sagalee kiyya gadi keessatanii. Ayi, gaafadhu. Sheeka, baatii Sha'abaanaa keessa jechuudha, osoo Ramadaan hin seenin dura guyyaa 15 ka hafe na dhukkubee ilkaan ofirraa baasuudhaaf mana yaalaa deeme. Gaafa kana immoo tiyyuu Ilkaan ofirraa baasuufi. Baatii Sha'abaanaa keessa jechuudha, baatii Sha'abaanaa keessa na dhukkubee, Ramadaan seenuudhaaf guyyaan 15 hafe na dhukkubee. Na dhaggeessanii miti? Hayyee, si dhukkubee ilkee ofirraa baafte? Dhukkubee ilkaan ofirraa baasuudhaaf mana yaalaa deeme. Yoo mana yaalaa deemu kana ani garaan kiyya eegala taa'e, ulfa ta'uu kiyyan beeka, baatii 2 fi akkas guyyaa 15 yookaan guyyaa 17 ga'uu kiyyan beeka, baatii 3 hin geenne jechuudha. Ilkaan kun na dhukkubee jennaan nama namichi bira dalaguun osuma kara mana kiyyaan galiin mana yaalaa na geesse deeme. Manni yaalaa ulfa qabda moo ulfa hin qabdu naan jedhe. Ani ilkaan kun baay'ee waan na dhukkubaaruuf ulfa ta'uu kiyya Garaan na taa'e baatii 2 ka caale kana ta'uu kiyya osumaa beekuu ulfaa miti jedheen. Achumaa marfee na waraananii dawaa naa kennanii ilkaan kana na keessaa baasanii booda garaan kiyya ka na taa'e sun narraa bade. Soomana kana ammoo tiyyuu waan sooma dura guyyaa 15 taateef sooma guyyaa 17 osumaa dhiigni sun narra jiruu guyyaa 15 bira tare jennaaniin itti soomni diliin narra jirtu soomni an soome sun hoo naa sawaaba naaf tu'a moo itti dilaawa ka jedhu ammallee ammoo isa kana osoo beeku waan kana raawwachuudhaaf. Wanni kun dili wanni ati dalayde diliidha waan kana toobachu qabda toobaa gama rabbii deebi'i kaanis odoo gartee dhiigni keessa sirraa yaa'u dhiiga kana odoon dhiqatin wanni kun ji'a 2 moo ji'a takka ji'a 3. Ji'a 3 hin geenne baatii 2 fi torbee takka dabalata. Kanaafuu takka toobaa gama rabbii deebi'uu qabda. Kaan yoo sirraa hakimni silaa sirraa dhiqe soomanuu ni dandeessa ture. Dhiiga kaan gartee adda baafattee kaan gartee ka wanni taate qadaa baasuu qabda akkasii uktii tiyya jazaakillah. Wayyaakum jazaakumullahu kheyran. Umaa dhageessaniis umaan qabu namni gariis naguma sodaata malee uuma jiru. Salaamu alaikum. Salaamu alaikum. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyee. Gaafii qaba. Ayyee. Durba sadaqaa kennuun hin danda'amaa? Maa jette? Durba sadaqaa kennuun hin danda'amaa? Maal sadaqaa kennu? Durba durba sadaqaa kennuun. Dirbaa. Maal jette dirbe Hello? dirbe maal dirbaa? Hello? Oo nin dhagayaa bara. Maal sadaqaa kennu jette? Dhageenyi baa'oo. Assalaamu alaikum. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. أستاذ كم جرتن؟ Nagaa fayyaa abdi. الحمد لله والله نقاك أم نقالة ربي كم جرتن؟ Jirra maashaallah. Jireenya addunyaa san gargar nu fageessite sheeka wallah obboroo dalagaa seennaa fakkan isin irraa fagaanne ammoo peejii teessan jala seenaatuma isin hordofna sheeruma goona inshaallah rabbi kheyrii fedhu. Aamin aamin. Har'a gaafiin dhufe. Haya. Sheeka dubartii islaamaa tahaa ajnabiyyaa taate harka fuudhuu fi dubartii islaamummaa hin qabaatin tan amantii biroo harka fuudhuun maasinni garaagarummaa ni qabaa? Dubartii islaamaa harka fuudhuu fi ta gartee ta kaafiraa harka fuudhuu garaagarummaa ni qabaa jechuu keeti? Ee. Garaagarummaa hin qabu tokkuma. Dubartiin dubartiidha kaafira taate muslima taate ajnabii dubartii gartee shari'aan siin hayyamne harka fuudhuun haraami. Ta kaafiraa fuute ta islaamaa fuute sanu. Aayye maashaallah wallahi waan gaarii. Akkas. Gaafii biraa ta qopheeffadhe na jalaa baddee bas namaaf carraa dhiisaa ka akkas inshaallah jabaadha rabbi sirraa haa jaalatu khayrii isin haa fedhu. Galatoome ayyee inshaallah. Ayye assalaamu alaikum warahmatullahi. Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh. Dubra sadaqaa kannachuu dandeemaayee dubra akkamii sadaqaa kannatan gaa dhiiroo. Tama ofirraa agartee sii kanneen immoo. La, شوي شوي. الو السلام عليكم. Waalaikum salaam warahmatullah. Sheeka akkam jirta? Nagaa fayyaa. Gaafii qaba sheeka. Ayyee. Gaafiin tiyya salaata ishaayii rakaa 9 salaatuun danda'ama. Duraaf duubatti duratti 2 duubatti 2. Akira irratti ammoo witrii takka dhaabachuun hin danda'ama. Salaata kammee? Waajii wajjin. Salaata kam? Ishaayii. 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 Salaanni ishaayii meeqa? Rakaa meeqa salaati ishaayii meeqa beeytaati? Waajiba 4 salaanneeti. Akira irratti illee sunnaa 2. Jalqaba illee odoo ishaayii salaatiin rakaa 2. Deebinee ammoo tokko dhaabachuu hin dandeenyaa witrii. 9 jechuudha walitti. Akkami jira salaanni kanaan jiru? Salaanni ka jiru ishaayii rakaa 4 na dhagayi na dhageeffadhu na dhageeffadhu. Ishaayii salaatu ishaayii salaatuuf azaanee jira. Rakaa 2 ta ishaayii ni salaatta. Sigaleemi rakaa 2 ta ishaayii ni salaatta. Deebitee ishaayii rakaa 4 salaatta. Deebitee rakaa 2 boodaan salaatta ta ishaayii. Achi booda dhumattee rakaan tokko keessaa dhufe ree. Rakaa tokko keessaa dhufee ishaayii 9 jetta. Akkasii miti akkaan ammatti sii himu. Rakaa takkatti san malee rakaa takkatti itti dabalame jechuudha. Rakaa takka maati dabalta hin dabaluu hin qabdu hin jiru salaanni akkasiiti. 2 dura salaatta sunnaa. 4 salaatta ishaayii. 2 duubaan salaatta sunnaa ishaayiiti. Sunnaan 2 duraan 2 boodaan. Rakaa 2 duraan rakaa 2 boodaan. Jidduutti immoo 4 salaatta. Khalaas takka dhuftee wanni cuftu hin jirtu. Si galu jira? Akka inaan jettee turte Arabditti takka akka inaan jedhe achuma sheeka gaafadha jedhee tumaan jalaa fuune Awoo tun jette. kitaaba ajaa'ibaa sirra baate ofirraa eegi. Ammallee gaafii biraa qabu ustaaza. Waa'ee kaleessa obboleettiin keenya gaafa tokko irraa dhaga'ee kaleessa dhiibuu keessaniitiin argachuu hin dandeenye. Waa'ee umraa irraa jechaadha. Namni anami fakkeenyaaf gaafa gaafa umraa godhu namittii fi qaallitti arabaatii fi sowaaqa wajjin deeme jechaadha. Qaallitti arabaatii fi eenyu wajjin deeme? Sowaaqa karaa shifeera makiinaa jechaadha karaa makka nu geesse. Lafa fagoo irraa dhadhe. Hin ta'u hin ta'u. Hin ta'u umraa yookaan jaarsa kee yookaan abbaa kee yookaan obboleessa keeti bakka hangasi. Sanii achi umraa. Jechuun ka ani ka wajjin godhe dubartiidha karaa wajjin deemne malee Jee barsiin namichi jee. nuun deemne sun ammoo Akka jaartiin feetu. isaa bira jirti. Feetu dubartii 8 hojii godhe. Hin jirtu wanni akkasii. Shari'aa keessa hin jirtu. Akkas. Akkas. Ayyee kalaas gaafin jedhan. Ayyee.